Akka harargeetti siima. Wanni harargeen godhaa turte gaafa duraa. Keessaa hoo afran qalloo godhaa turte. Humbannaa fi afran qalloo tokkuma qabani. Siraan abbaa gadaa wadaa galmoo qormoosoo abbaa gadaa afran qalloo addi illeedha. Afran qalloo achitti yaa'aa ture galma abbaa isaaniiti. Laangeeyittillee dirree laangeeyittanattillee irreeffataa turan. Hunda wadaa yaabataa bakka jaamutti laangee jechuun irreeffataa turan. Kan bira kuti muxi irreeysa muxi ijanii aanaa meettaa amma aanaa gooroo muxi ijaamu. Irreeysa muxi ijanii jira. Caffee jira raaree isaa tanaa gadi. Achitti irreeffachaa turan. Naannoo gaara qunduudootti jaarsoo irreeffachaa turan. Bakki waliigalaa ammoo deellee bakka irreeysa jaamutan. Lafa balloo hogga jara keenya cabsu. Dhufeetuma kaambuma jaruma teenya tana kaambii godhatee irra galee jechuudha asuma konnoon. Kaambii waraanaatti godhanii mara. Bakki manni amantaa jiruufi dirreen amma manni barnoota addaatti ijaaramte tun hundi bakka itti ijoolleen qabsoo walaatu bakka itti barjoo ijoollee qofaame akka amma kunoo biyyi faranjii jiboota wal'oo waliin gadhiiftee laaltee itti bashannantu kan. Jiboota laal horammii tana akka ajaa'ibaa kan jiranii akka isin irra gaalan gabbanne godhaniiti. Jiboota gaafa qaranii fi fidanii bar jiboota wal aasisaa turan jee akaakoon kiji. Jiboota jiboonnis wal haa bar jibicha abaluun mo'ee jenii baruu cuutti uwwisanii deemani. Jibicha abaluun mo'ee jenii.